وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب النحو الميسر sagantaa dabarte keessatti waa'ee nakiraa fi maarifaa, annakiratu wal maarifatu eegallee, nakiraan maal akka taate, akkasuma maasis maarifaanis maal akka taate, maarifaan ammoo gosoota jaha akka qabdu, gosoonni jaanis damiira, idda bu'aa maqaa isa jennu, alaalam maqaa dhuunfaa isa jennu, ismul ishaaraa maqaa waa agarsiisuu akeekaa, ismal mawsuul jechuun maqaa ammoo maxxanfamaa ta'ee kan hima booda dhufuun yookiin shibii jumlaa ta'e booda dhuftuun adda baafamu jechuudha. Waan alii qabu maasiis alii mu'arrifaa waan gara maarifaatti idaafaa godhamu jennee barannee turre. Ammoo takka takkaa jara saniitiin damiira irraa kaafnee aaraful ma'aarifiin ammoo labsi jalaalaa akka ta'e himnee turre. Amma jara jaan san tokko tokkoon laallaa. Awwalan jechuun tokkoffaan addamiiru. Damiira jechuun maarifaa keessaa wanta beekamaa ta'e keessaa ta'riifuhu damiira jechuun mee hiikni isaa maali laata? Ismu mabniyyuun jechuun maqaa mabniyyii ta'e tokko haala tokko qofa qabatee taa'u wudi'a liddalaalati qajeelchuuf kakaayame alaa mutakallimiin. Ramaddii tokkoffaa oo mukaaxabiin yookiin ramaddii lammaffaa oo gaa'ibii yookiin ramaddii sadaffaa irratti qajeelchuuf. Now ana ahtarimul muallima ramaddii tokkoffaati laamma. Ani barsiisaaniin kabaja. Ana inni jiru kun ramaddii tokkoffaati. Anta tuhibbul muallima ati immoo barsiisaa ni jaalatta. Ati inni jiru kun antaan kun amma maal immoo inni kun ramaddii lammaffaati namatti haasa'u jirtuun jetta jechuudha. Huwa yusaacidul masaakiina inni hiyyeeyyii ni gargaara, harka qalleeyyii ni gargaara. Amma sadeenuu laamma. Ana, anta, huwa ramaddii sadeenuu finne jechuudha. Wayusammaa jechuun inni kun damiira inni jennu kun ni yaamama. Almudmara jechuun mudmarii isin jaama. Wa a'raful ma'aarifi inni kun irra beekamaa. Wanta beekamoo ta'aniiti ba'ada lafzil jalaalati ja'a. Eega lafzi jalaalaati. Lafzi jalaalaatti aanee Allah lafzi jettu sanitti aanee jechuudha amma. Aqsaamu damiiri qoodama damiiraa. Yanqasimu damiiru ilaa baariziin damiirri ni qoodama ilaa baariziin jechuun gara isa mul'ataa ta'ee fi mustatiriin gara isa dhokataa ta'ee jechuudha. Dhokatee jira keessatti hin mul'atu. Awwalan tokkoffaan addamiirul baarizu jechuun damiira mul'ataa ta'e wamaa lahu suuratun fil lafzi waan sagalee keessatti fakkii qabu zaata qabu jechuu. Nahu ana akka anaa faadha huwa huwa faadha. Ayyee attaa'i min katabtu ta'attii katabtuu faa. Wayanqasimu damiirul baarizu damiiran baarizummaan ni qoodamummaa siis. Ilaa muttasilin wa munfasilin gara damiira muttasil ka aamila isaatti maxxanaa ta'ee fi wa munfasilin jechuun ka aamilaan adda bahaa ta'e sanitti qoodama ja'a. Fal muttasilu gaa amma olii tokko tokkoon dubbata. Muttasil jechuun maa laa yuftata'u bil kalaamu waan dubbiin isaa hin eegalamneedha. Egaa maxxanuu jechuun silaa waatu dura jira jechuun. Maxxantuu gara boodaati immoo inni kun maxxantuu gara duraatii miti laam. ما لا يفتتح به الكلام ولا يقع بعد إلا ما لا يفتتح به الكلام ولا يقع بعد إلا jaan. Kalaamni isaa hin eegalamu akkasuma maasis eega illaatii hin argamu. Isa san jechuun illaa booda dhufe jechuun amma fassalamee jira aamila isaatiin gargar adda ba'ee agarsiisa. Fahuwa jechuun damiirri muttasiliin kun ayyee kal juz'i akka qaamaati minal aamili qablahu aamila isaan dura jiru sanirraa akka qaamaati walaa yumkinu nutqu bii waadahu. Kophaasaa qofa dubbatuun hin mijjaa'u. Kattaa imin ra'eeytu akka ta'attii ra'eeytu irra jirtu laa ra'eeytu ta'attiin tun ammoo booda irra jirti. Wal kaafi min akramaka akka kaafattii akramaka almuallimu irra jirtu techaadha akramaka. Ka jennalaa itti maxxanee jira. Falaa yumkinu an yuqaala ma akrama illaaka illaahu. Ma akrama illaaka jechuun amma mijaa'u jechaadha. Baa wal munfasilu jechuun munfasil ammaasiis maa yuftata'u bil kalaamu wa yaqa'u baada illaa. Faalluma isa reefuuti. Muttasiliin ما لا يفتتح بالكلام ولا يقع بعد إلا جن لاما. Ayyee na ana haadirun akka ani gartee gammaan tana dhufeetiin jira jechuudhaati. Ana haadirun ayyaadha. Ana haadiruniif haadhamma wayasi'u an naquula maa haadirun illaa ana. Isuma san amma maa haadirun jechuuni. Hirmaataan hin jiru illaa ana ana malee ka hirmaate hin jiru. Ana malee ka dhufe hin jiru jenna jechuudha. ثانيا جتون لما فاني الضمير المستتر ضمير الأخطاء وما ليس له صورة في اللفظ. وأنت قال لي ستي ذات قبني قرتي قام فكين قبني جتشو كالضمير المستتر في قولك اقرأ. كضمير اقرأ خيس جروت لو قاس قال ما اقرأ وما جت مالي أنت دبتلا أي أي أنت خيس الأخطاء جريتشا. أقسام الضمير المستتر ينقسم الضمير المستتر إلى مستتر وجوبا ومستتر جوازا. إذا قلت تلك من سترمو في خجواز سترمو جاء ألف. فالمستتر وجوبا إن وجوب ستر هو ما لا يصح أن يحل محله اسم ظاهر. إذا اسم ظاهر بكسابه في ولا ضمير منفصل ضمير منفصل لين بكسابه تاني جمّا. فلا نستطيع أن نقول في اقرأ اقرأ خيزته أيه هندندين وكان يجلام اقرأ محمد يجندندين اقرأ قرأ محمد إن جاء مهلا أو اقرأ أنت أكنا سنجنم على أن ما بعد الفعل فاعله واني إيغرتي فعل سنيتي فاعل سا تورتيچم إيه فاعل ما اقرأ سني تهودان إيه اقرأ محمد اقرأ أنت akkas hin jaamu jechuudha. Ba wal mustatir jawaazan inni jawaazin sattara immoo huwa maa yasihu an yahulla mahallahu ismun zaahiru waan isman zaahiru bakka isaa bu'uun sirrii ta'u mijaa'u damiirun munfasilun yookiin damiirun munfasil nahu zaydun qaama akka zaydun qaama jechuuti mustatir imma kullaa zaydun mubtada'un ayyee qaama fiilummaatiin wa faa'iluhu damiirun mustatirun jawaazan jedha. فإن فاعل قام ضمير مستتر تقديره هو ونستطيع أن نقول أي قام غلامه جتشو دندين لاما إخا قام جنة وتنمر قام غلامه جنة اسم زائر في دندين فاعل تورت وما قام إلا هو وما قام إلا هو جاء إن دابن إلا ويسمى أما فاعل لقرتيغا قام سني هو خنا جتشو تورت ثم مواضع المستتر وجوبا بك وجوب نتستروا أنا سريت بروق أمن الأمة. أولا المستتر في الفعل المضارع المبدوء بهمزة فعل مضارع همزة متكلم إيجال ما تيساني أو أحترم المعلم جمعنا أنا قلت وجوب سترم أحترم فعل مضارع مرفوع ولا مترفع ضمة زائدة في آخر وفاعل ضمير مستتر في وجوب تقديره أنا المعلم مفعول بمنصوب جن أي همزة الآن إيجال مما إنكم أي ثانيا المستتر في الفعل المضارع المبدوء بنون إيجا خنيس كان متكلم بر نون كإيجا لمنه نحترم المعلمة نحترم فعل مضارع مرفوع ولا مترفع ضمة زائدة في آخر وفاعل ضمير مستتر في وجوب تقديره نحن المعلمة مفعول به منصوب ولا مترفع زائدة في آخر ينيت. ثالثا سدفان المستتر في الفعل المضارع المبدوء بتاء خطاب الواحد المذكر فعل مضارع تأتي رمدي لما فا نما غرتيغا توكيچا سنما توكيچا ديره تهي رمدي لما فا تهيتي تأتي خطابات ما الواحد نما توكو المذكر خديره تهي ناو تحترم المعلمة هنا تحترم فعل مضارع مرفوع على مترفع ضمة فاغر وفاعل ضمير مستتر في وجوه تقديره أنت جنة. رابعا الففان المستتر في فعل الأمر للمفرد المذكر فعل أمر نمت تشديرات وكويتناو احترم المعلمة احترم فعل أمر مبني على السكون مبني بسكون من زور ايتان ما اللي بيركه تخلص من التقاء ساكنين احترم الجن لا ميم كسرات وفاعل ضمير مستتر في وجوه تقديره أنت المعلم مفعول به منصوب ولا متنبذات زائد في آخره. خامسا شنفان المستتر في اسم فعل الأمر اسم الفعل أمر اسمي دمو معنى فعل أمر سنقبدي ناو صح يا زيد صح يجون أس يجلام Yaa Zayd jechuun yaa Zayd saha fiilu ismu fiili amrin bimaanaa uskut jechuun مبني على السكون وفاعله ضمير مستتر في وجوب تقديره أنت يا زيد يعرف نداء زيد منادى مفرد العلم في محل النصب مبني على الضم يتي آية مواضع المستتر جوازا إذا خنا فانا في النلابنا بك غرتيغا إذا جواز سترمو خوجو برن شنن أولا توقفان المستتر يجون إذا سترماته في الفعل الماضي في الماضي غيزتنا التلميذ كتبا التلميذة كتبت ينعيش التلميذ مبتدأ مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره كتب فعل ماضي مبني على الفتح وفاعله ضمير مستتر في جوازا جن لامة إيغا فعل ماضي أما أي جوازا تقديره هو يعود على التلميذ أي التلميذة وقا جنمو مبتدأ مرفوع بالابتداء ين كتب فعل ماضي مبني على الفتح والتاء علامة تأنيث الفاعل ين وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هي. ثانيا جت لما فاني المستتر في الفعل المضارع المسند إلى غائب غائبة فعل مضارع غرا غرتي غا إسا رمدي صدفة يوكي إسي رمدي صدفة تاتي سني إني خيس جروسون جوازيا إيه قبيم غيبات أنا سيناو التلميذ يكتب التلميذة تكتب كجتشو تما التلميذ مبتدأ مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره جل يكتب فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة وفاعل ضمير مستتر في وجوب تقدير وجوازا تقديره هو يعود على التلميذ. أيوه التلميذة مبتدأ مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره تكتب فعل مضارع مرفوع وفاعل ضمير مستتر في جوازا تقديره هي. جواز jechuun amma kunis egaa maashaallah. Darsiin teenya taarraan tana tana fakkaatti warra waan barateen fayyadamu rabbi nu haa godhu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا شيخ وعليكم الجزاء السلام.